Sineebbisaati adaraan darbin ariifatte. Sineebbisaa hin darbin. Yoo amma mariifattate illee ergaa kan dhaggeeffadhuufiti. Itti olii galtamitire ameen jedhi immoo fudhadhu. Ergaan kun sii ta'a. Eebbi koo guyyaa irraa Waaqayyoo nama siif haa laatu. Kanaanan si eebbisa. Irran deebii akka sii galu akka qalbeeffattutti Waaqayyoo nama siif haa laatu. Mee kutaa macaafa qulqulluu keenya irraa Seeroma boqonnaa 37 achittan isin geessa. Kutaa macaafa qulqulluu kana har'a isiniin hin dubbisu. Maaliif akka isin dubbiftanii itti eebbifamtaniif ergaa gurguddaa achi keessa jirutti akka isin boqottaniif akka isin dubbiftaniif isin afeera. Kutaa macaafa qulqulluu kana boqonnaa 37 39tii hanga 45tti yoo dubbiftan seenaa Yoosefii fi seenaa maatii Yaaqoob argitu bal'inaan. Egaa ani seenaa Yoosef irraa eebba kana si eebbisuu waan barbaadeef seenaa dubbadha. Kutaa kanarraa akkuma dubbisnu Yaaqoob jedha. Ijoollee isaa 12 keessa 11 erga godhatee booda dulluma isaa jala yookaan yeroo du'a isaa jala immoo mucaa tokko godhate. Mucaan kun Yoosef jedhama. Mucaan kun mucaa dhumaadha waan ta'eef akkasuma immoo nama dhaabbii tolu nama bareedu waan ta'eedhaaf abbaansaa obboloota isaa warra kaan irra caalchisee jaallata. Kanarraan kan ka'e wayyaa gaggaarii qoloo dhedheeraa itti hodhisiisa ture. Kanaaf sababii abbaansaa caalchisee isa jaallatuuf obboloonni isaa immoo Yoosefin hin jibbu turan. Utuma obboloonni isaa kanaan jiran utuma isaan isa jibbanii guyyaa tokko immoo Yoosef dubbii kan biraa fidee dhufe. Innis maal jedhee ganama lafta akkuma bari'eedhaan buna dhuguudhaaf akkuma jedhaniini yaa obboloota koo yaa abbaa haadha koo edana galgala kana abjuun abjuudhee bulee maasii keessaa bissii hin turre utuu bissiidhaa jirru bissii inni kan kootii ol ka'ee dhaabate inni kan keessanii garuu kan koodhaaf gadi jedhee gugguufeensa gadeefii jedhe. Obboloonni isaa baay'ee aaranii maal jechuu barbaadde siisa ganna jechuudha mootiin irratti taatamoo jedhanii itti aaran silayyuu hin jibbuu caalchisanii isa jibban kutaa macaafa qulqulluun dubbachaa. Egaa mucaan kuni lafti dhiyee bari'uu hin dhiisu inni immoo abjuu'achuu hin dhiisu waan ta'eef guyyaa kan biraas abjuu'ate amma immoo akkas jedhe ammas abjuu kan biraan abjuu'adhe abbayyeedhe ganama ka'eetu buna dhugaa jiranii ji'a dabalatee biiftuuf ji'a dabalatee urjoota 11tu kan koodhaaf hin sagadu ture jedhe mucaan kun. Abbaan isaa irrayyuu hin dubbate abbaa isaa hin dubbachiise inni kun. Maal jechuu barbaadda mucaa kana afaan kee qabi anis haati keessiif saganna jechuudha moo reedha erga ittifatee booda garuu dubbicha garaatti qabateedha. Obboloonni isaa garuu caalchisanii isa jibbanii baay'ee itti aaran. Maal gochaa jirti mucaan kun maal dubbachaa jirti mootiin irratti ta'uu barbaadde amma kana yeroo hundumaa nutti mammaakti jedhanii baay'ee isa jibban. Egaa obboloonni isaa kun bushaayee tiksu waan ta'eedhaaf guyyaa tokko bushaayee isaanii dheechifachuudhaaf lafuma duriitti fudhatanii kaan yookaan dheechifachuudhaaf gara dirree tiksaniitti fudhatanii gaafa ga'an sa'aatiin laaqanaa yeroon isaan itti nyaachuu qaban waan ga'eef abbaan isaa akkas jedhee Yoosefitti hima. Dhaqi obboloota kee ilaali obboloonni kee yoo na beela'aniiru lafa onaarraa maalirra akka isaan jiran dhaqii ilaalii galaa kana fayyadanii itti laatanii ergan. Mucaan kun obboloota isaa kanan jaallata waan ta'eef lafa isaan dura tiksan gaafa dhaqu isaan achi hin jiran. Baay'ee lafa onaa sana keessa barbaadee utuu inni barbaadaa jiru utuu olii gad deemaa jiru akka caraa namichi karaa deemaan tokko itti dhufe. Maaloo obboloonni koo eessa akka jiran hin beektaa argiteettaa jedhee gaafate. Namichi kun akkas jedhe utuu isaan dootanii dhanna jedhanii gurri koo dhaga'eera achitti isaan barbaadi isaan as hin jiran jedhe. Ilaalaa Yoosef aduun aduudhaa. Baabataa jira lafti fagoodha lafa amma kanaa obboloota tokko naaf hin caalu dadhabbiin koo jedhee dadhabaa lafa isaan jiranti isaan barbaachaaf gaafa inni malu fuulleettis arganii akkas jedhaniidha. Kun abbaan abjuu dhufteetti kottaa akkas goona abjuun ishee maal akka ta'u ilaalla har'a hin ajjeemne kaanee wayyaa isaa irraa baafnee bushaayee tokko qallee immoo dhiiga cuubni abbaa keenyaatiin immoo bineensatu nyaate ittiin jenna kottaa mucaa kanarra gadhiisuu hin qabnu hin ajjeemnaa jedhanii itti walii galan. Agartanii inni lafa onaa keessa galaa baatee isaan barbaada isaan garuu akkamitti akka ajjeesan irratti walii galanii mari'atu. Ruubeen garuu isaan keessaa Waaqayyoo Yoosefiidhaaf kaase Yoosefiif laate si eebbisuu har'a deebi'ee Waaqayyo nama siif haa laatu.
Ruubeen garuu akkas jedhe gaafa dhaqanii mucaarraa wayyaa baasanii gaafa isaan mucaa qaluuf jedhan kottaa mucaa kana hin ajjeefnu akkas goona boolla kanatti isa gad darbannaa jedhe. Boolla kanatti gad darbannaa maaliif dhiiga isaa harka keenya keessa barbaadamaa jedhe. Inni dhoksee abbaa isaatiif deebisuuf yaadee ture. Dhoksee Yoosefiin du'a oolchuuf yaadee ture. Waaqayyo nama siif haa laatu. Waaqayyo nama kaaseef Yoosefiidhaaf hin du'a ture silaa. Abjuunsaa karaatti hafa ture. Kanaaf iyyuu yaada isaatti olii galanii boolla keessa buusan. Bakka Yoosef du'a oole. Yoosef du'a oole. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 yeroo dubbifnu waa'ee namicha waggaa 38 laga bishaanii ciisee sanaa yeroo dubbatu kutaa macaafa qulqulluu sana yeroo dubbatu akkas jedha. Waggaa 38 ciise bishaan laga sanaa ergama Waaqayyoo golee isaa kee lixee yerootti raasa. Namni dursee kee lixan fayya ture. Namoonni baay'een dhaqanii laga sanatti fayyanii galan. Dhukkuba kamiyyuu kan qaban hin fayyu waan ta'eedhaaf. Namichi kun garuu waggaa 38 achuma ture fayyuudhaaf hin yaala ture. Garuu wanta isa danqetu jira ture. Guyyaa tokko Yesuus gaafa gara namicha kanaa dhaqu gaaffii gaafate Yesuus namicha kana. Fayyuu barbaaddaa jedhee gaafate. Ilaalaa namichi kun waggaa 38 kan inni laga sana ciise qorra kan inni danda'ee rakkina laga sanaa hundumaa kan inni danda'e achi jiruuf maal barbaacha? Fayyina barbaachaaf. Namichi kun garuu fayyina isaa himachuurra wanta isa miidhe wanta achitti yeroo isaa fixe isa hime Yesuusitti. Nama hin qabu ani jedhe. Nama kan dhabde jirta har'a si eebbisa. Waaqayyo nama siif haa laatu. Nama hin dhabeedhe. Warri kaan namoota baay'ee dhufee fayye. Fira isaaniitu kee bisa. Olii isaanii kee buusu. Fayyanii galu. Ani garuu nama dhabee waggaa 38 asitti dabarseedhe. Namichi kun maaliif wawwaata beektu? Yesuusis akkuma warra kaanii as geena biraa deebi'aadheeti. Namni isa gaafatee hin beeku kaa maal taate waggaa meeqa ciifte maaliif as jirta jedhanii hin gaafatanii. Ofii isaaniif fayyanii galu. Namoota isaanii fayyifatanii galu malee namicha kana namni gaafatee hin jiru. Har'a garuu namicha kanaaf gaaffiitu dhiyaate. Nama isaa haasofsiisutu argame. Kanaaf na bira darbadhee wawwaata. Nama hin qabu jedhe. Maaloo na gargaari jechuusaadhaaf. Maaloo na gargaari. Nama hin qabu nama naa ta'e jechuusaadhaaf. Innoo gargaaruudhaaf dhaqe waan ta'eedhaaf. Innoo gargaaruudhaaf dhaqe waan ta'eef. Sin eebbisa maqaa gooftaa Yesuusiin. Mul'ata baattee ergaa baattee nama dhabdee waggaa dheeraa lafa tokko kan turte jirtaa? Waggaa dheeraa lafa tokko kan turte. Utuu sammuu qabdu, utuu hojjechuu dandeessu, utuu mul'ata qabdu nama dhabdee lafa siif hin malle dirree siif hin malle waggaa dheeraa kan turte jirtaa har'a? Humna maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetii Waaqayyo nama siif haa kaasu, nama siif haa laatu Waaqayyo. Nama siif haa laatu, nama siif haa kaasu Waaqayyo. Tarii ati obboloota wajjin dhalatte baay'ee qabaachuu dandeessa. Tarii hiriyaas qabaachuu dandeessa. Obbolootuma saadha Yoosefiidhaaf warra ajjeesuudhaaf maltee irratti malan. Warri akkas goona kottaa akkas goona warri jedhan sun obbolootuma isaa ture. Seera uumamaa boqonnaa 4 yeroo dubbifnu Qaayin obboleessa ture Abeeliidhaaf garaa tokko Kaabaan haadhoo tokkodha. Garuu hinaaffaadhaan irratti ka'ee akka waan jaallatu harka isaarra kaatee dhungachaa haasofsiisa lafa onaatti geesse. Lafa onaatti geesse kan lubbuu isaa balleesse obboleessuma isaadha. Isa duwwaa miti ijoollee Daawit Taamaar obboleettii isaa kan leeyyaayise sun haadhoo garaa tokko Kaabaanidha. Garuu ishee qaanesse leeyyaasise. Nama siila akka Waaqayyo nama siilaatu si kadhadhu Waaqayyo nama siif haa kaasu. Nama caba keetiif okkolu, nama madaa keetiif kulkulfatu, nama du'a keetiif garaansaa quuqamu, nama caba keef garaansaa quuqamu, nama waa'ee keef yaadu, nama yeroo hundumaa akka ati milkooftuuf daandii milkaa'insa kee barbaadu, nama sii kadhatu, nama si gorsu, nama sitti fatu, nama rakkina kee bukkee dhaabatu, Waaqayyo siif haa laatu. Humna maqaa Yesuusiin Waaqayyo siif haa laatu. Itti walii galtee nama hin ta'e yoo ta'e bu'aa isaa argita dhugaa. Bu'aa isaa argita Waaqayyootu nama sii kaasa. Dirree barnoota keetiirraa Waaqayyo nama siif haa kaasu. Dirree daldala keetiirraa Waaqayyo nama siif haa kaasu. Waajjira mootummaa waajjira mini mootummaa ta'e haa hojjettu kee Waaqayyo nama siif haa kaasu. Nama siif haa laatu Waaqayyo. Nama hin miidhame kun obboleessi koo miidhamaa jira. Hin gargaaruu qabna. Bira dhaabachuu qabna nama siin jedhu Waaqayyo nama siif haa laatu. Waaqayyo si haa eebbisu waan amma kana dhaggeeffatteef. Egaa erga dhaggeeffattee itti eebbifamte obboleessa kee obboleettii kee akkuma kee nama dhabdee jirtu nama dhabanii jiraniif sheer godhi. Isaanis itti walii galanii haa kadhatanii. Barri kee haa eebbifamu. Bu'aa isaa immoo dhuga baatiin sirraa eega maqaa Yesuus gooftaan.